Ee Waaqa nu nageessi, Waaqa ardaa nu nageessi, madda nu nageessi. Gumii tana duudii, Gujii kana duudii nageessi, ardaa nageessi, diqqaa nageessi. Waaqa diqqaa kana akanni guddatu, akanni guddatee kabajaani, kabajamee guddatee, kabajamee ulfaatee, ulfinnaa haadha beekee, abbaa beekee akanni guddatu. Ee Waaqa ati ardaa nu nageessi, diqqaa nu nageessi, guddaa nu nageessi, nagaa nuu kenni, dhugaa nu dubbisi, nu itichi, itita nuu kenni. Eebbinyeerra maqaan kiyyaa Harsuu Qilxaa jedhanii, Qilxaa Jiloo Jil'oo jedhanii, Jiloo Elemaa jedhanii, Elemaa Kalaalaa jedhanii, Kalaalaa Duuloo jedhanii, Duuloo Godaanaa, Godaanaa Mokkonnaa jedhani. Nuuti gorsa'a, diqqaa gorsina, guddaallee gorsina. Diqqaan kuni aka haadha kabaju, aka abbaa kabaju, aka akaakuu kabaju, aka yoo haati bisaa ergatte bisaan dhaqu, yoo haati qoraa ergatte aka qoraan dhaqu, nama haati ergite, nama abbaani erge, abbaan tika yoo ergu tika san midhaassanii, horii san galchanii, eega galchanii yoo karratti cufani, abbaani eebbisa. Oduu durii takkaa isiniin jedhuu fedha. Oduun durii suni woraabessaa fi neenqi loon walitti naqatanii loon woraabessaa heddu'u neenqi sangaa tokkocha qaba. Sangaa tokkocha qabaa saani woraabessaa kun rimiya qaba. Dorrobee amma inni dhala ga'ee jennaani abuyyoon loon kana saani keeti kun hirma qabaa dhalaara ani loon dhaqaa jedheen. Dansa amaarre dhaqi jedheen. Dhaqi jedhee neenqi loon dhaqe. Dhaqee ennaa guyyaan ge'u saani dhale. Saani dhale raada dhale. Yoonni dhalee jedhe amma didhuu sa'aa kaan fuudhee harka qabatee woraabessi dhufe. Woraabessi dhufee abuyyoon ee saani kelle raada dhale, sangaan kiyyalle raada dhale, raaddi teeti tuni ta saani ke dhale tiiraantu jabeessi qabadhu jedheen. Itti kenne. Itti kennee ka'ee ee waatii tiyya jedhaa yennaa woraabessi tarrii dudda qaqqabu hi utaalte. Yoo utaaltu hin reebe, hin dadhabe. Gara galee amma waan te'u dhabe. Abuyyoon yaa. Isii amma sangaan kelle raada dhale, raaddi tiyyale harkaa na baate. Inni sangaani raada dhalee beekaa jedhe. Jennaan tesii qabee kenneera, tiyya fudhatuu feetaa jedhee itti mufate. Ishiilan jedhe. Jedhee amma gara galanii nama bira dhaqani. Nami sunuu eennu abbaan seeraa hilleensaa bira dhaqani. Yoo bira dhaqanu wol himatani. Himatanii illeensi kuu akkana jedhe. Sangaani kiyyale raada dhalee, hasaalle raada dhalee jedhe. Jennaa isee abuyyoo yee sangaa durittu raada dhalee beekaa. Sangaan raada dhalee beekaa jedheen hilleensi. Jennaani akkamii naa akkasi jette jedhee hilleensa kaanti inni mufannaani abboo tana jedheera. Sangaan duririllee raada dhalee hin beeku ammallee raada dhalee hin beeku hunnumaan fudhatte jedhaati hilleensi utaale. Eega ammoo abbaan seeraa buuse deebi'ee ka'ee namni suni sangaa sanii abbuma sa'aa sanii raada san kenne. Nami seera dubbate akka hilleensaa san dheetullee yoo dhugaa dubbate dhugaan sun boruu hojjatti. Isin amma dhalooti kun waan dhuga'aa dubbatuu, waan dhuga'aa hojjatuu, soba dhiisuu, soba woni nama gatu'u jiru. Tamaarii adoo hin dhaqin ooltanii haadhaan tamaarii dhandheerraa, abba'aan tamaarii dhandheerraa jedhiisi hama. Biirii adoo hin badin biiriin narraa baddee ooleera. jedhiis hin barbaachisu. Yoo biirii dhabani gizeen abbaa biirii dhanneera jedhanii kalee himatan, abbaan bitee kenna. Sobaan biirii dhabee hafee wanni jedhanullee hama. Ammaan jammara'a dubbii dhuga'aa callaatti, dubbii fokkoo nama hin dhooggine, taa nama kabajitu isii callaa gula deemuu malee, aka dubbii sobaallee dubban, aka dubbii dhuga'aa dubbattan, aka dubbii nagayaa dubbattan. Warri sobaan deemu buluutti hin jiru. Maatiin sobaan bullaan hin diigatti. Maatiin dhuga'aa yoo bulte eebba faana jiraa, nagayaa faana jiraa. Isinii galaa? Jechi kun isinii galee? Kanaafuu horaa bula'aa, guddadha'aa, memoorallii fi kenna hacaqattaniif. Ammallee kanaafuu guddadhaa, horaa bula'aa, deebana'a, ha ulfinnaati, ha guddinnaa te'a.